Humni elektiriikii Itoophiyaa buufataalee anniisaa raabsan gara 200tti dhiyaatan kan qabu yoo ta'u, isaan umrii dheeraa lakkoofsisan ammayyeessutti jira. እንደ ተቋም ጥናት በተለዩ akka dhaabbataatti iddoowwan qorannoon adda baafamanii fi maamiltoota baay'een jiranitti bakka addaan ciccitiisii elektiriikii irra deddeebiin mul'atutti hojiin bireekarootaa jijjiiruu fi dandeettii buufataa ol guddisuu eegaleera. የቅየራ ስራው የአቅም ማሳደግ ስራው ተጀምሯል። hojiin buufataalee anniisaa raabsan ammayyeessuu kutaalee biyyattii hunda keessatti raawwatamaa jira. Rijinii kibbaa tokko yoo fudhanne buufataalee rijinichaa keessatti argaman hedduu keessatti hojiin bireekaroota jijjiiruu hojjetamaa jira. Buufata anniisaa raabsu rijinii kana keessatti argamu hojiin buufataalee buleeyyii bireekarii moofa'e air insulator jedhamu qaban gara teknooloojii haaraa fi ammayyaa ta'e GIS yookiin gas insulated switch gear jedhamutti jijjiirameef keessaa tokko buufata anniisaa raabsu Yirgaalem tokkodha. Buufanni Yirgaalem tokko bara 1972 hojii eegale yoo ta'u, buufata waggaa dheeraa lakkoofsisedha. Buufanni kun abbaa kiiloovooltii 132 yoo ta'u, magaalaa Yirgaalemii fi naannawa isheef anniisaa dhiyeessaa jirudha. Yirgaalem sabstation የተመሰረተው 1972 ነው። buufanni anniisaa raabsu Yirgaalem hojii kan eegale bara 1972tti. Humni isaa yeroo sanatti kiiloovooltii 45 qaba ture. Humni kun hawaasa irraa dhufaafi ture. Ergasii hojiin dandeettii anniisaa baachuu buufatichaa bara 1998 irratti akka fooyya'u taasifame. Tiraansfoormarii abbaa MVA 10 ture gara 25tti ol guddate. Amma buufatichi gara waggaa 45 olii tajaajilee jira. አፕግሬድ ሆኗል። ወደ 40 ኦልሞስት ወደ 45 ዓመት በላይ ነው ያገለገለው ይርጋለም ሰብስቴሽን። በዋናነት የይርጋለም ቁጥር 1 ሰብስቴሽን የሚቀበለው ከዚህ ከይርጋለም ቁጥር 2 ሰብስቴሽን ነው። buufanni Yirgaalem lakkoofsi tokko humni kiiloovooltii 132 kan argatu Yirgaalem lakkoofsa lamarraa tiraansfoormara tokko qaba. karaa tiraansfoormara kanaan magaalota naannawa kana jiraniif anniisaa dhiyeessaa jira. kan biraa immoo magaalota baadiyyaa kan akka Anfaraaraa fa'aa fi humna kenna. sararoota abbaa kiiloovooltii 33 tokko dabalatee walumaa galatti karaa sararoota 6 humna kennaa jira. ገጠር ከተማ አለች ለሷም እንሰጣለን። 33 ኬቪ ደግሞ ውጪ መስመሮች አሉ። አንድ ዴዲኬትድ ላይን እና ሁለት የገጠር ከተሞች አሉን። በአጠቃላይ ወደ 6-7 የሚሆኑ መስመሮች አሉ ማለት ነው። buufataalee anniisaa raabsan keessatti meeshaan sarkiit bireekar jedhamu baay'ee murteessaadha. meeshaa elektiriikii sirnichaa dogongora irraa eegudha. bireekarii kana fooyyessuunis raawwii fi amanamummaa anniisaa raabsuu buufataalee kan guddisuudha. kanaaf dandeettiin anniisaa raabsu buufatichaa guddisuuf hojiin bireekarii duraan ture gara isa ammayyaa bakka buusuu hojjetamaa jira. አሁን እየሰራን ያለነው ያን 1972 ዓመተ ምህረት አካባቢ ኦይል ብሬከር ነበረው። amma hojiin hojjechaa jirru bara 1972 bireekarii ture isa ammayyaan bakka buusuuti. bireekarii abbaa kiiloovooltii 15 gara bireekarii ammayyaa GIS jedhamutti jijjiiraa jirra. amma meeshaalee bireekarii walitti hidhaa jirra. አክሰሰሪ እየገጠመን ነው። ብሬከር አስገብተናል ወደ ውስጥ አስገብተን አሁን አክሰሰሪ ብሬከር ማለት አሁን ይሄ ጥቅሙ ምንድነው? አንደኛ ውጭ ያያችሁትን ትራንስፎርመር አይታችኋል። ከዛ መጥቶ እዚህ ሲገባ faayidaan bireekarii tiraansfoormariif meeshaaleen elektiriikii biroo akka hin miidhamne balaarraa ittisa. rakkoo gama tajaajila humna elektiriikii irraa dhufu kallattiin meeshaalee akka hin miine dursee ittisa. bireekariiwwan kunneen buufata keessa fi alattis ni argamu. gama biraatiin ammoo hojii suphaa fi opereeshiniifis faayidaa olaanaa qaba. fakkeenyaaf rakkoon tokko yoo uumame bireekaricha cufnee hojii suphaa hojjenna. ብሬከሩ ለኦፕሬሽን ስራ የምንጠቀምበት ነው ማለት ቀየራ ያ ኦልድ ሲስተም ነው። ኦይል ብሬከር ማለት ኦልድ ሲስተም ነው። አንድ bireekariin moofaan kun baay'ee rakkisaadha. dafee zayitiin waan guutamuuf hojii opereeshiniifis rakkisaadha. kanaaf ammoo rakkoon irra deddeebiin mudachaa ture.
kanaaf bireekaroota akkanaa hojii keessaa baasuun isa haaraan bakka buusaa jirra. ስለሆነ የኦልድ ሲስተም ከዛ እየተሻለ ወይ ዘመናዊ ወደ ጂአይኤስ ማስፋፊያው ስራ ያስፈለገበት ዋንኛው ምክንያት ከዚህ ቀደም የነበሩ ብሬከሮች ረዘም ላሉ አመታት አገልግሎት በመስጠት ላይ የቆዩ በመሆናቸው hojiin buufata ammayyeessuu kan barbaachiseef inni tokko kanaan dura bireekariin fayyadamaa turre waggaa dheeraa waan tajaajileef akka dhaabbataatti immoo teeknooloojii haaraa fi hojimaata ammayyaawaa hordofuu waan qabnuuf kana xiyyeeffannoo keessa galchuun bireekarii haaraa GIS jedhamu galchaa jirra. በአሁኑ ሰዓት በጣም ቆንጆ የሚባሉ የብሬከር ታይፕ ናቸው። አዲስ GIS ብሬከር ከተማ ላይ ነው ያለው፣ ገና አላለቀም፣ በሂደት ላይ ነው ያለውና humni elektiriikii Itoophiyaa buufataalee anniisaa raabsan buleeyyii ammayyeessaa jiru keessaa kan biraa immoo buufata anniisaa raabsu Walaayittaa Sooddoo lakkoofsi isa tokkodha. Buufanni kun bara 1972 hanga dhuma bara 1975tti buufata diizilaa kan ture yoo ta'u fedhiin waliigalaa fe'umsa isaa meegaawaatii 3 ture. Babal'ina magaalattii fi babal'iinsa bu'uuraalee misoomaa adda addaa irraa kan ka'e yeroo dhiyeessini humna ibsaa dabalataa gaafatame buufanni diizilaa humna xiqqaa waan qabuuf bara 1979 humni Shaashamannee irraa kiiloovooltii 132 fi abbaan 15 argachuun fe'iinsa waliigalaa gara meegaawaatii 8tti ol guddateera. Yeroo garagaraatti hojiileen dandeettii buufatichaa guddisuu hojjetamaa tureera. Yeroo dhiyoodhaasitti garuu hojiin buufataalee ammayyeessuu hojjetameen bireekariin waggaa dheeraa tajaajilaa ture isa ammayyaatti jijjiirameera. hojiin kun yeroo ammaa gara 80 gahu tumurameera. የብሬከር ማዘመን ስራው ስንመለከት ከድሮዎቹ ከቫኪዩም ብሬከሮች ወደ ጋዝ ኢንሱሌትድ ስዊች ጊር ቅየራ ላይ ነው ያለው ተቋሙ። ከዛ አንፃር ስናይ ከጭነታቸው የድሮ ከቫኪዩም ጭነቱ ዳባኒ ኬኛ ብሬከሮተ ሙፋታን isa ammayyaatiin bakka buusuu hojjechaa jira. Bireekaroonni ammayyaa kun anniisaa elektirikii guddaa baachuu kan danda'an yoo ta'u, kan durii immoo baay'ee gadaanaadha. Bu'uuruma kanaan buufata keenya keessatti bireekarii abbaa 33 isa haaraan bakka buusuu waggaa tokko dura kan xumurame yoo ta'u, amma immoo bireekarii abbaa KV 15 jijjiiruutti jirra. Isa kana immoo 80 ol xumurreerra. በስራ ላይ ያለው ተቀይሮ አሁን ደግሞ የ15 ኬቪው በቅየራ ላይ እንደሚታየው 85% በላይ ስራውን አጠናቀናል ማለት ነው። ጃይስ ዱራ ብሬከሮን ጅራን ብሬከሮታ ወረድሪሰና ሳንዱራ እንትን ንረከሰ ቱሬ ባየ ፍሪኩዌንሲ ዳን ዋንደ ዳቡፊ ንረከሰ ቱሬ ዲሜንሳኒ ጋፋ ደረጃ ደበላ ደሙ ዋንቲ ተባይታ ጋፋ ዱሁ ደደባ ደሙ ዋንቲ ሰበናፍ ንረከሰ ቱሬ ዱሪ ኡምሪ ባይ ተያጅሉ ራንገ ደደባ ደሙ ስፔር ፓርቶኒ ደደባ ደሙ ጋፋቺ እንትኒ ጎዳን ሳን ብልሽቴ ነው ሰነ ቀቀየሩዳኒ ሞዲፊኬ ጎቹዳኒ አንተ ገረገራ ዲባ ገረገራ ቀባችረት ጋፋ ቱራ ደሞቹ ደደብነ ዋንቀቡፊ አማማ እንትኒን ተኡማማ ኦምኒፍሳ ዳንጀ ቱራኒ ረከሰ ቱሬ ቹዳፍ ነው ረከሰ ቱሬ እዛ ገረገርማን ከና ግዱ ጅሩ እንኩን ሃራዳ ባይ ቴክኖሎጂ ሃራዳ ሲልዲ ተይሬ ቹዳን እንዲሳዩ ወደ ተኮለት ቀቢው ጅሩ ባዝባሪና እስከ ሰጅራ ብሬከሪና እስከ ሰጅራ ዲስኮኔክተሪ ዋንት ጅሩ ጀስት እስከ ሰጅራ ዋንት ዱዱ ተኮት ቀቢቱ ሰበከ ጅሩ ሰን እስከ ሰጅራ ቹ እንዲሳዩ ሜንቴናንስ ዳፋ ባይ ገዲ በኋላ ጨራኔ ሚደሙሳ ባይ ገዲ በኋላ ሬሪ ዳባይ ወጋዴ ራስ ሞተ ያጀሉ ደንዳ ሜንቴናንስ ባይን በርባዶ ይቻል የጃይስ ቅየራው ለቅያሬ ያስፈልገበት ዋናው ምክንያት አንደኛ ድሮ የነበሩት ስራ ላይ ያሉት ብሬከሮች የተለያዩ ኤሌክትሪካል ፓርታቸው ከፍተኛ አመት ከመስራታቸው አንፃር ተያይዞ ብሬከሪ ዱሪ ከና ጅጅሩን kan barbaachiseefi waggaa dheeraa hojjechuu isaarraa kan ka'e qaamonni elektirikii isaanii dadhabaa dhufuu fi gara harka namaan sochoosuurra waan gahaniif isa kana furuuf yaadameeti. Gama biraatiin immoo magaalaan guddachaa dhufuu fi fedhiin annisaa elektirikii dabaluun bireekarii humna guddaa baachuu danda'u barbaachise. Kanaaf bireekarii fedhiiwwan kana baachuu danda'u GIS
kanatti jijjiiruun kan barbaachiseef ቦቱን ለመቅረፍ የድሮች የካፓሲታቸው ኤሌክትሪክ የመጫን አቅማቸው ዝቅተኛ ስለሆነ በዛ ምክንያት አሁንም ቅያሬ አስፈለገ ማለት ነው። buufanni anniisaa raabsu walaayittaa sooddoo lakkoofsa tokko waggaa dheeraa tajaajilu irraa kan ka'e irra deddeebiin addaan cicitiinsi anniisaa elektirikii mudachaa tureera. Erga bireekariin moofaan air insulated switch jedhamu kun gara isa haaraa GIS'n bakka bu'ee rakkoowwan addaan cicitiinsa anniisaa elektirikii mudachaa ture xiqqaachuurra darbee dhiibbaa hojii suphaa fi opereeshinii irratti dhaqqabaa tures xiqqaateera. Akka kan duriitti kan durii hojiidha baay'ee. Kun immoo baay'ee leetestiidha. Warra sanarratti addasii teekinooloojii addasii waan ta'eef jechuudha. Inni kun laayinii meeqa qabna kun asitti laayinii 8 jechuudha. Auxiliary tokko qabna kan gibbii jechuudha. Warri kaan immoo aan tokko immoo inkamingiidha fiidarii keenya warri kaan outgoingidha jechuudha. Amma kan hojiirra jiru ispeerii 3 hojii kana kan jiru immoo 3 jechuudha. Abbaa kiiloo 33ti KB 33ti warra daadhaaf kennu jechuudha warri kuni. Akka kan duraarraa kan ture bireekariin abbaan 33 kuni baay'ee nama rakkisa. Hojjettee kaatee ammas deebi'ee achumatti miidhama. Ispeerii baay'ee naan hin qabu waan jijjiiramu hin qabu modifikii hojjetame jechuudha malee jechuudha. Sana yeroo sana keessa baay'ee nama rakkisa ture. Egaa energizing kun dhufee garuu amma walaaltaa kana amma yoona kanayyuu maintenance hin qabu siluma. Waggaa tokko ta'eera. Silumaayyuu immoo maintenance gaafa ta'u waggaa dheeraa egaa hojjetee booddee carraan banamuusaa reerii waan ta'eef jechuudha. Siildiidha banamuu asirratti. Akkuma walaaltaan kana naannoon isaan fayyadamaadha. የሰርቪስ ኦፕሬሽን ስራ በጣም አሪፍ ነው። ያው ከአሁን በፊት በነበሩት ብሬከሮች ምክንያት ያው ብዙ ጊዜ እንትን ይላሉ ያው ያስቸግራሉ ያው ጋዝ የሚሞሉም ስለነበሩ hojiin opereeshinii baay'ee gaariidha. Kanaan dura sababa bireekeroota turaniin hojiin opereeshinii ulfaataa ture. Bireekeroonni duraan turan yeroo yeroon gaasiin waan itti guutamuu fi dafanii hojii dhaabu. Kana malees isaan harkaan waan chaarjii ta'aniif nama dadhabsiisu rakkoowwan sirna annisaa mudatan haalaan namatti hin mul'isani. Amma garuu erga bireekariin haaraan kun dhufe baay'ee itti gammanneerra. Bireekariin haaraan kun rakkoowwan sararoota elektirikii mudatanis ta'e rakkoowwan garaagaraa haala salphaatti nutti agarsiisa. Erga bireekariin kun hojii jalqabe addaan ciccitinsi annisaa elektirikii waan xiqqaatee fi itti quufinsa jira. Nuufis hojiin waan nuuf salphatee fi baay'ee gammanneerra. እና ያው በእንደዚህ አይነት ዙሪያ ላይ በጣም የኛን ድካም የሚቀንስ ብሬከር በመምጣቱ ያው እኛ በፍቅር ነው እየሰራን ያለነው። bireekariin ammayyaa GIS jedhamu kun sirna anniisaa elektirikii to'achuu irratti kan mijatuu fi humna guddaa kan hin gaafannedha. Kan ittiin to'annu yoo fakkeenyaaf amma fooltiin happenii godhe inni kun riilee jedhama. Riilee jechuun protection jechuudha. Waan dhufu hunda protectii godha. To'essanni beeku mi'a kana biraan gahin protectii godhe waan sana achumatti hambisaa jechuudha. Riilee jedhama kuni. Warri kun immoo swiichii jedhamu. Swiichiin kuni selector switch jedhamu warri kuni kan mataa isaatii qaba. Kan disconnector asuma keessa waan jiruuf disconnector hin jira. Kan saasa asuma irra jira. Kan breakerii asuma irra jira jechuudha. Inni kuni breakeriidha. Asiis opereeshinii gochuu hin dandeenye jechuudha. Asuma dhufne mana beellaa qaba mana beellaa kanaan opereeshinii opereet gochuu hin dandeenye jechuudha kanarraa. buufata rijinii kibbaa tokko keessatti argamu. Hojiin bireekarii moofaa gara ammayyaatti jijjiiruu keessatti hojjetamaa jiru inni biraa immoo buufata Shaashamannee tokkodha. Buufatichi abbaa kiiloovooltii 132 yoo ta'u magaalaa Shaashamannee fi naannawa isheef anniisaa dhiyeessaa jira.
እንግዲህ በድርጅታችን ውስጥ ቀደም ያሉት ሰብስቴሽኖች በኤር ኢንሱሌትድ እና ቫኪዩም ወይም ኦይል ሰርኪዩት ብሬከሮች እንጠቀም ነበረ። አሁን ግን ዘመኑን በማከለ መልኩ ወደ GIS ሰርኪዩት ብሬከሮች ስዊች ጊሮች እየቀየርን እንገኛለን። ቡፈታሌን ዳበተ ኬኛ ዱራን ቱረን ብሬከሮን ኢሳኒ ኤር ኢንሱሌትድ ቫኪዩም ዮካን ወረ ጋዚ ፈየደመን ቀምነ ቱሬ አመገሩ ቴክኖሎጂ ሃራ GIS jedhamanitti jijjiiraa jirra. Bireekaroonni duraan yeroo yeroon zayita jijjiiruu gaafatu hojii suphaafis hin mijatani. Kanaaf irra deddeebiin addaan ciccitiinsi anniisaa uumamaa ture. Sababa kanaaf akka dhaabbataatti galii silaa argachuu qabnu dhabaa turre. Gama biraatinis opereetaroonnis baay'ee rakkachaa turani. Amma garuu teknooloojii haaraan kun akkuma argitan samsamaa waan ta'eef meeshaaleen gara keessaa jiran balaaf saaxilamaa miti. Haala salphaa ta'een akka humna to'annu kan nu dandeessisedha. Bireekariin GIS jedhamu kun qaamanis xiqqaa waan ta'eef iddoo baay'ees hin fudhatu. አንጻር ከሜንቴናንስ አንጻርም ሜንቴናንስ ፍሪ በሚባል ደረጃ ሎ በሚባል ደረጃ ነው ከሌሎቹ አንጻር 33 ኬቪ ተጠናቆ ያለቀ ነው እና አገልግሎት እየሰጠ የሚገኝ ነው። ይሄ Bireekariin abbaa 33 kun isa GIStti jijjiiramedha. Amma hojiin isaa xumuramee tajaajila kennaa kan jirudha. Bireekariin kun sarara annisaa kennaa 3 kan qabu yoo ta'u magaalaa Meexxii, Roophii fi magaalota biroof annisaa kennaa kan jiru bireekarii abbaa 33ti. እና ወደ ወርቅ ወደሚባሉ ከተሞች አገልግሎት እየሰጠ የሚገኝ 33 ኬቪ ስዊች ጊር ነው። hojiin buufataalee bireekarii moofaan qaban haaraan bakka buusu rijinii kibbaa tokko keessatti boqonnaa lamaan hojjetamaa kan jiru yoo ta'u hanga ammaatti buufataalee 4 keessatti hojiin bireekarii jijjiiruu kun raawwatameera. በሁለት ፌዝ ነው እቅዱ የተያዘው። በሁለት ፌዝ ነው፣ በሻኪሶ በሻሸመኔ እና በይርጋለም እንዲሁም በዲላ እቅዱ የተያዘው። karoorri bireekarii jijjiiruu akka rijinii kibbaa tokkotti qabame boqonnaa lamaani shaashamannee yirgaalamii fi dillaatti hojiin bireekarii haaraa jijjiiruu hojjetamuuf karoorri baheera. bara 2016 darbetti shaakisootti bireekarii abbaa kiiloo vooltii 15 fi shaashamannetti ammoo abbaa kiiloo vooltii 33 gara bireekarii ammayyaawaa GIS jijjiirameera. amma ammoo magaalota sadan shaashamannee dillaa fi yirgaalamitti jijjiiramaa jira. amma iddoowwan kanatti hojiin gara caaluu xumuramee tajaajila kennuu qofatu hafe. walumaa galatti hojiin kun buufata 4 keessatti hojjetamaa jira. አይመን በአራት ጣቢያ ናቸው እየተሰራ ያለው። humni elektiriikii Itoophiyaa buufataalee anniisaa elektiriikii raabsan gara 200 dhiyaatu qaba. Buufataaleen kunneen baay'een isaanii waggaa dheeraa kan lakkoofsisanidha. Kanaaf dhaabbatichi anniisaa amanamaa fi itti fufiinsa qabu kennuuf hojii buufataalee ammayyeessuu hojjechaa jira. ነባሩን የስዊች ጊር AIS የሚባለውን በGIS የስዊች ጊር ለመቀየር የታሰበበት ዋነኛው ምክንያት ስዊች ጊሪ ቡሌሳ AIS ስዊች ጊሪ GIS jedhamuun jijjiiruun kan barbaachisee fi tokko buufataaleen buleeyyiin tokko humna baachuu dadhabaa dhufuu isaaniitii fi maamiltootaaf humna barbaachisu dhiyeessuu waan dadhabaniidhaaf. kanaaf dandeettii humna dhiyeessuu isaanii guddisuudhaaf kan yaadame. Teknooloojiin haaraan kun addaan ciccitiinsa elektiriikii hambisuu irrattis qooda guddaa qaba. ቀደም ሲል ሲያጋጥም የነበረውን የኃይል መቆራረጥ ለማስቀረት ነው። በሁለቱ አሁን በተቀየረባቸው ሳብስቴሽኖች በሻሸመኔና ሻኪሶ ለሜንቴናንስ በጣም ነው የቆጠበልን። ምናልባት ግን መሰራት ያለበት በአገልግሎት እየሰራ ነው። በእርግጥ በአገልግሎት በኩል amma buufataalee bireekariin haaraan jijjiiramee fi shaashamannee fi shakkisoo tajaajila haalaan kennaa jira. hanga ammaatti hojiin gama suphaanis ta'ee ኦፕሬሽንii hir'ateera. እስካሁንም የደረሰ ችግር የለም። የነበረው የኦፕሬሽን የጥገና ስራም ቀንሶልናል። እንግዲህ የኦፕሬሽን ስራውን ከማቅለል አንጻር ለኦፕሬሽን ሰራተኞች ስራቸውን ያቀልላቸዋል። hojii opereeshiniif hojjechuun opereetorotaaf hojii akka salphatu taasisa. fakkeenyaaf bireekarii durii karaa harka namaatiin chaarjii gochuun
humnaa fi yeroo dheeraa kan fudhatu yoo ta'u kan immoo tuqaa tokko sochoosuus ta'e cufuun danda'ama. Gama biraatiin immoo dhiyeessii annisaa ol guddisuun fedhii maamiltootaa keessummeessuu irratti humna guddaa qaba. ከከስተመር ከሳይት ስናይ ደግሞ የኃይል አቅርቦቱን የበለጠ ከፍ እንዲል ያደርገዋል። እድሜ ጠገብ የሚባሉት ሰብስቴሽኖች ያው በኢፒ በኩል ከፍተኛ ኢኒሼቲቭ በመውሰድ በውጭ ምንዛሬ ብሬከሮች በተሻለ መንገድ ዲጂታል ለማድረግ ሂደት ላይ ነው ያለው። ገማ ሁምና ኤሌክትሪኪ ኢትዮጵያቲን ቡፈታሌ ወጋ ዴራ ተጃጅለን አመየሱፍ karoora guddaa qabatee socho'aa jira. Bireekaroota moofaa ta'an isaan ammayyaa'an hojiin bakka buusuu erga jalqabame bubbuleera. Buufataalee hojiin kun keessatti hojjetame keessaa buufanni Yirgaalam isa tokko. Bireekaroonni buufata kanneenii waggaa dheeraa hojjechuurraa kan ka'ee fi yeroo wajjinis kan hin deemne waan ta'aniif yeroo baay'ee irra deddeebiin rakkoon addaan ciccitiinsa elektirikii muudachaa tureera. Kun ammoo maamiltoota keenyarraa komii guddaan akka ka'u taasiseera. Amma garuu bireekaroonni kunneen gara GIS'tti jijjiiramuun rakkinoota turan kanneen furuun warroonni duraan bireekarri tokko waliin fayyadamaa turan kophaa akka argatan taasifamuun addaan ciccitiinsi elektirikii akka xiqqaatu ta'eera. Dhaabbileen akka yuunivarsiitii, hospitaalotaa fi warshaaleen garaagaraa buufata Abuustootti waliin bireekarii tokkoon humna argachaa turan yeroo hojiin kun xumuramutti bireekarii mataa isaanii akka argatan ni taasifama. Akka waliigalaatti hojiin bireekaroota jijjiiruu jalqabame kun addaan ciccitiinsa anniisaa elektirikii xiqqeessuun anniisaan amansiisaan akka jiraatu taasisuu irra darbee dhaabbanni keenya galiin isaa akka guddatu taasisa. በተጨማሪም እንደ ተቋም በኃይል መቆራረጥ ምክንያት ስናጣው የነበረው ገንዘብ በማዳን አጠቃላይ ተቋማችን ገቢ በከፍተኛ ሁኔታ እንዲያድግ የራሱ አስተዋጽኦ ይኖረዋል። humni elektirikii Itoophiyaa hojiiwwan bireekarii ammayyeessuu kana humna ofiitiin hojjechaa kan jiru yoo ta'u baasii duraan dhaabbilee biyya alaatiin hojjetamaa ture hambiseera. በውጭ ምንዛሬ ነው የሚገቡት እቃዎቹ ከኢንስታሌሽን ጋር ከቴስቲንግ ከኮሚሽኒንግ ጋር ተያይዞ በውጭ ዜጎች ይሰራ ቢባል እንግዲህ ኮስቱ ከፍተኛ ነው። ምንድነው የተደረገው? በተወሰነ ሰው ስልጠና ከተሰጠው በኋላ እነሱን በማስተባበር ነው በራስ አቅም ነው እየተሰራ ያለውና meeshaaleen hedduun karaa sharafa alaatiin gara biyyaatti seenu hojii instaaleeshinii fi kan biraa osoo lammiileen alaa yaa hojjetan jedhame baasiin bahuu guddaadha. haa ta'u garuu leenjiin muraasni erga hojjettootaaf kenname booda isaan gurmeessuun humna keenyaan bireekaroota haaraa kanneen galchaa jirra. muuxannoon guddaan asirraa argamaa jira. inni tokko kan biroorraa barachaa jira. humna keenyaan hojjechuun booda hojii suphaa fi opereeshinii dhufuus nuuf salphisa. kanaaf humna ofiin hojjechuun faayidaa guddaa qaba jedheen yaada. እዚህ ስዊች ግር ስለሆነ እንዴት ነው አንድል የሚደረገው የሚለው በቀን በራሳችን በተቋም ሰራተኛ መሰራቱ በኋላም ለሚፈጠረው የኦፕሬሽንና የሜንቴናንስ ስራ ቀላል ያደርገዋልና ጥቅሙ የተሻለ ከፍተኛ ጥቅም ነው ያለው ብዬ ነው የማስበው። ሙጠነን ጅሩ ጋርማ ጉዳይ ጋር ጋር ይችላል kun ቴክኖሎጂ ሀራ ተውሳር ከን ድሮ ጅተመን ጅሩ wanti dura hojjetamu warra akkasii jechuudha. Dur dhufanii machi kaa'uun nama kan biraa kan hojjetu maybe gaafanni bilishiitiin intin jedhuuni uumamu sirra barbaanne hojjenna jechuudha dur. Amma kana immoo haaraa ofuma harkaa fuunee siivilii isaatii kaane amma waayiringiitti amma enerjaayiziitti amma teestiitti nuti hojjete jechuudha. Garaagarummaa guddaa qaba teekinooloojii. Annoo akka gama keenyaatiin akka meentenaansiitti muuxannoo guddaa irraa arganne jechuudha. Saayinsii isaa barannee sana asirratti immoo appilaayi goone waan guddaa irraa arganne akka EP akka waajjiraatti immoo ምናልባት namni kan biraan yoo bakkeedhaa dhufee hojjechuu danda'a. Birrii garaa garaa baasiidhaaf isa saaxiluu danda'a. Sana hundumaa hambisnee siviiliidhaa kaasnee amma enerjaayizii ta'utti teestii waan hundumaa namoota hojjete nuuf muuxannoodha. Gara waajjiraatiif immoo baasii garmalee irraa hambisee jechuudha. ቅያሬው ሙሉ በሙሉ የተካሄደው በሪጅን የሜንቴናንስ ባለሙያዎችና በዚህ በጣቢያው የኦፕሬሽን ባለሙያዎች በጋራ በመሆን ይሄ የቅየራ ስራው ተከናውኗል ማለት ነው። jijjiiraan bireekarii kan raawwate guutummaa guutuutti humna ogeessota
suphaa riijiniitiini. Ogeessonni kun gareen ta'uun hojiin jijjiirraa bireekarii kan akka mul'aa'u taasisani. Namoonni hojii wal fakkaatu hojjetan yeroo hojii tokko irratti waliin bobba'an muuxannoo guddaa walirraa baru. Kun immoo hojiin gaariin akka hojjetamuuf gargaara. ጥያቄን በማንሳት ያልገባውን እየተረዳ የተረዳውን ደግሞ የበለጠ እያሰፉ ስራውንም በጥራት ሁኔታ ለማንቀሳቀስ ይረዳል። ስራውን ጥራት ያለው ስራ እንዲሰራ ያግዛል ማለት ነው። የስዊች ጊር ቅየራ ሲካሄድ መጀመሪያ በውጪ ተቋራጭ እንዲሰራ ታስቦ ነበረ። የውጪው ተቋራጭ hojiin iswiichii giirota geeddaruu yeroo jalqabamu dhaabbilee biyya alaatiif kennamee ture. Kaampaaniin alaa sumudaa fi buufataalee hojii ammayyeessuu akka hojjetan kennameefii ture. Hojii kana hojjechuudhaaf baasii guddaa nu gaafatan. Buufata tokkoof haga baasii doolaara miiliyoona 500 olii gaafatan. Kanaaf hojii kana haala baasii guddaan nama saaxiluun hojjechuurra maaliif ofumaa keenya hin hojjennee jennee gara hojiitti seenne. Kaampaaniin alaa iswiichii giirota 2 jijjiiruudhaaf baasiin gaafatan nuti buufataalee 19 ol keessatti hojii ammayyeessuu ittiin hojjenneerra. Tokkoon buufata giddugaleessaan baasii doolaara 100,000 fi 50,000 hojjenne. Walumaa galatti immoo doolaara miiliyoona 2 fi 800,000 raawwatame. Kanaafuu ofii keenyaan hojjechuun baasii sharafa alaa olaanaa hambiseera. Ofitti amanamummaanis guddateera. ፕሮጀክቱ አሁን ላይ ያሉት ከፍተኛ የሆነ በራስ መሰራቱ ከወጪ አንጻር የውጭ ምንዛሪን ማዳን አስችሏል። humni elektirikii Itoophiyaa buufataalee buleeyyii qabu kan bireekariin moofan hojjetan gara bireekarii ammayyaa GIS jedhamutti jijjiiraa jira. Hojiin kun buufataalee dhaabbatichi guutuu biyyattii keessaa qabu keessatti hojjetamaa jira. Akka riijinii kibbaa tokkoo fi riijinii kibbaa lamatti hojiin bireekarii jijjiiruu gara xumuraarra gaheera. Hojiin bireekarii buufataalee buleeyyii jijjiiruu jalqabame kun yeroo xumuramutti addaan cicitiinsa anniisaa elektirikii xiqqeessuun anniisaan amanamaan akka jiraatu qoonni qabu olaanaadha.